Sabasaf gachana wabida Bada jole Afaroro ilmi mutira Shole Akafu kore Kafalola sitigerara Har alle genye Kafatola gota tabuyo mplene Ilame kode Maribiya darbe lukudan Irganu nise Aka sabab darbe lukusa basa Daga chuntatu Namata debite adunu Ubante mbatu Wara lukun darbe tanana nyatu Waya emo malu Emo ya emo le Emo galengo guracha Emo emo michi Emo sobde dadate da Emo ayo konjiji Emo majini jabata Emo kakota Emo potong konehi Emo kurman garam Kayo domane lune sakti jajama Sena gamaganda bejira Ashima harka bune kama jumtuta kijalla kamtu hordoftoota YouTube channel kiyya akkamitti bagana kan jiraattan isiniin jedha. Live waraabuudhaaf gaammallee subscribe koo nama kuma tokko hin geenye akkasuma asirratti waraabee isiniif gadhiisa. Ijoolleen FB irratti na barbaadaa turtan FB irraa amma juusi hamma filannoon kun dhufee dabarfatutti jechuudha. Akka tokko nama jibbisiisaa Facebook irra baanii waan adda addaa kana waan silaa waan irraa ilaalamee baratamu jira. Garuu baay'ee tokko nama dabbara. Arrabsoo wal irratti adeemamaa jiru. Oromoon mata Oromoo irratti wal jedhaara. Baay'ee nama jibbisiisa. Yeroo nama kun yeroodhuma ittiin Oromoo saba Oromoo ta'uu baadheeraa jedhee of nama qaanfachiisu guddaa walii beekaa wal cabsanii wal arrabsoo Oromoon safuu beekaa aadaa qaba. Amma yeroo ammaa kana keessa aadaan sun badee safuun sun badee akka barbaadetti wal xiqqeessee wal arrabsee waan nama jibbisiisu. Kanaaf irraa baay'ee balaan nagaa kootii baduufis miti jira isiniin jedha karaa YouTube channel kootiitiin na hordofaa isiniin jedha sagantaa biraatti nan ga'u walitti deebi'e nagaan naaf tura.